Ayiwaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkami jirtu lammii tiyya, dhiiga kiyya, foon kiyya, buleeyyan kiyya, hundi keessanuu fayyaa keessanii? Jirra, alhamdulillah. Hayyee, baganaaf jiraattanii jajjabaadhadha. Inshaallah ammallee gara fuulduraallee isin waliin jirraan akka abdii bilisummaatti. Inshaallah Itoophiyaa qarshii 15,000 niin ergaa keessan akka wanti caalaa Allahu nuuree naaf haa Akbar. erguu niin dubbisa. Asumarraa eegalla gaaboo, abdii kiyya jiraadhu kaaboo, asumarraa eegallaa bara. Abdiitu har'aan tana mana bane yaa akhi. Yaa abdii, follow godhaamee gaggabaa. Hayyee, isin cinaa jirraa, abshiraa, gara fuuldurattis jajjabaadhaa jajjabaadhaa isiniin jenna. Walloo sanbatee irraa abdiin Suudii irraa saa akkasii mi abdi? Yaa Suudi Arabiyaa irraa. Warri Suudii bismilla jee mana bane boo abdii. Aboo, abdii kiyya jiraadhu kaaboo. Yaa hawaasa keetiif quuqamte kaayitii ilaal. Ka mana bane riskii sitti haa banu haa. Akka mana bante kanatti. Akkasuma dhaamsi kiyyaa, namni 2000 jala jirtan, obboleeyyan teenya hundi keessaniyyuu, hawaasa Harargee jechuun gaafa hawaasni Oromoo bakka garaa garatti rakkina adda addaatiin, waan adda addaatiin buqqa'ee waa hedduu ta'u dararamaa turan. Namni akka hawaasa Harargee kanatti garaa namaa laafu, namaa rifatu, nama bira dhaabbatu, hawaasa Oromoo kana gargaaru hin jiru. Warri as jala jirtan hundumtuu, dhiiras ta'e shamaraas ta'e, ol sheenaa, abba 1000 danda'e 2000, hanga humna keetii waan dandeesse ol seenitti hawaasa keenya kan cinaaksan daangaa irratti roorrifamaa jiru Liyyu Hailii Soomaleetiin waan dandeessaniin gargaaran jaa. Inshallah kalas, Hamzaa kiyyaan akkawantillee risiitillee caalaa nuura irratti erge. Galatoomi, galatoomi. Akkaawuntii ni qabdaa miree? Yaa, caalaa irraa ammuma fudhachuu danda'a, rakkoon qabu. Hayyee, Nasraa irraa illee fudhachuu dandeessa. Taate kalas. Hayyee habiibi. Akkaawuntii Nasraa, warri viidiyoo hin jirre hoo eessa jira? Nama meeqaa viidiyoo hin jirre? Hamzaan as hin baane, Nasraan as hin baane. Viidiyoon eessa jirtan ilaa amma? Yaa? Abdii bilisummaa, amman si erga. Meeqa jee abdiin, Nasraa? 15,000. 15. Diinaa ol dalagaa ta'e eegaltee Suudi Arabiyaa irraa. 15,000 barreessi. Let's go. Abbaa Salaamu alaikum. siituu eegalu deema. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Reefu shabakaan na baasee kutee, ani barreessee kutee bar 20,000 kunoo if qabe. Pe! Allahu Akbar! Hiiki gaaboo jalaa yaa akhi, bara gizee akkana waa namni eegalu kana eessa jirta ati gizee namni hawaasa keetii quuqamu? Yaa? Hawa Risitii diinaa irratti akka ergamtuun godha, saahiba isaatiin qaba. Billaa aleek. Isarrattiin si erga. Gaar tokko hin deemin, atuu asuma jala taa'i, mana bareechi. Abshir. Yalla. Baasan. Awoo tasa Hamzaan as ba'u jira moo du'aayiidhaaf Abu Sabraddiiniin nuu dhufa moo akkam isa bakka du'aayii tanatti Dhufaan jira, dhufaan jira. Sittiin Dhufaan hayyee jira, Hamzaa kiyya, dhiifama. Hayyee, natti dafi, natti dafi. Wanni dha bari. Narraa himi. Samee qoy. Kun taane isa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Amma kana mana bareecha habaara kiyya, bara guyyaan guyyaadha. Guyyaan guyyaa bara. Nama dubrii mana kana keessa taa'u qabxii kumaa oliin taa'uu danda'u qaba. Dubrummaan mana kana keessa taa'u, namnummaan mana kana ol seenu qabxii kumaan taa'uu danda'u qaba. Giiftii wayii ba'an birqiidha isin biratti. Dafa! Yaa'u sittiinaadha moo eenyu miciyyoon ergataa jirtu takka sittiinaa gaftii ergattee hoottume atumarraa eegalime bulloo teenya. Dafaa narraa qabaa, gizeeniifin isinii ergees gizee ergattanis dafaa seenaa. Dafaa! 10,000 barreessi, takkittii eenyuti? Aboo, takkittii tana fidaame. Sagalumaan asirra namni hashambaa ja'u. Yaa waan eessaa birrii eessaa 10,000. Mee koottu ol ergadhu dafi. 10,000 naa barreessaa jette takkittii warra eenyuti? Akkana kaaboo. Natti dafaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah, rabbi isinirraa haa jaalatu. Birri Itoophiyaa qarshii 10,000 inshaallah arjoomee jira. Allahu Akbar. Galatoon obboleettii teenya. Allah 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 Allah. Akkaawwantii Fooniif wanni ol hadooda baatanii. akkanattiin isin beekaa. Wassalaamu alaikum. Hamzaan nu Waalaikum guddisi salaam obboleessa. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Akkaawuntii naaf erga inshallah. Baga nagaa Ayyee, jiraattu Nasraa ijoollee qunname ammumaan tana. Nasraa haayii waliin caalaa. Hayi naan jayi. Sabriinaa. Hayi naan jayi amma takkitti. Wardaa Fatii baga nagaan jiraattan. Welcome, Bar ijoolleen welcome. firaa daddagaggalchuu ture. Nutiin kun sooshaal miidiyaa irra hoggaa teenyu. Faamilii jira. Ijoollee seetan abbaa ilmaaniiti obboleeyyan abbaa ilmaan hedduuti. Okay. Naa dhuftee An jirti. amma takkittiidhaaf Nasraa wal naa qunnamtanii. Erge kunoo. Ayyee. Salaam alaikum takkittii gabbuu irraa fudhadhu dafi. Daf. Kunoo Aboo erge. galatoomaa wallaahi. Ergee Sagantaa jira. du'aayiidha. Nama shan shaniin eegalla du'aayii. Nama shan gizee godhanne Hamzaan du'aayii itti naa gadhiisa ji. Eenyu namnummaan ammaan tana naa dhufu jiru? Eenyu? Eenyu naa ol baasu jirta warri moodeetara? Gargaarsa kiyya ta'a gaa dafaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Eboo mee gareen fatii eessa jiran? Anaa dhiisi. Waan kanaa Warri naa dhiisi. gargaarsa keenya dura dhaabbatu eessa jiran haa dhufanii kannatanii. Na dhiisi gaa. Gargaarsa eegalaa kaa ustaasa maali akkana. Ustaas Hamza. Jirurraa eegalaa reemaa Isaan keenuu biituma walitti Oi, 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 Hamza. Oi. Dubbiin laaqinaa gargaarsaaf keenya daraa rabbii namni takka wal jala dhufa namni hundi dalagaa qaba. Nuti Awurooppaa jirru. Wanni biraa Kun tokko Afrikaa jira sa'aan keenya garagara obboleessa jeequmsanii eegallu daraa rabbii. Hayyee mucaan haa qeebalaa mucaa awoo Maal haasa'u jirtan isa jira keenya? Nasra, wanti ustaazni dubbate waan diree nama hojjechiisu miti wayiif jee ustaazni niiti. Raafudha ustaaz kilna qaxxilabbat. Eenyuufiin erga amma? Jarasi ol baase ustaaz ati wanti itti sirrii Ammaan tana dalaga mucaan eenyu jiraani. kana mucaan dubbisne kaawoo. Mute godhadhaa nama gargaarsa dubbatu malee ani hin Hayyee dhaggeeffadha. Leelisaa. Ah. Safsaf godhaa kaawonaa. Safsaf ja'ame gizee laa walitti dhufne kana safsaf. Lalisaan neetwoorkii hin qabu. Safsaf naa ja'ame. Hoottumee intala teenya. Hoottumee dafee oggumee akka ergatte. Takka taas jalaa 5000 jettee akka barreessu tanaa jira aboo ijoolleen numa ergatte yaaboo. Way neetwoorkii isaan cinqaa jira. Way silaan iyyaan isaanii. Way nama Ayyee hawaasa. Ayyaanii fi ayyaan dubbisa Hamzaa. Ayyee ayyaan. Ayyaan. Dhageessaa. Hoggaa ol seentanii assalaamu alaikum jaa ijoollee teenya. Usanii tattaa'inaa. Dafaa gaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Meeqa jettee? 2000 niin gachaa Eh, eh? Sagalee tolfadhu. Birrii Itoophiyaa 2000 niin galchaa. Itoophiyaa keessa teesseetiimi? Hargeysaatti. Allahu akbar. Allahu akbar. Laal mee achi teessee laal achi teessee gamas. Eh? Isin Kunoo eessa jirta ergee warri? kunoo ergee fiitiin jira miti yoo amma dubbatu. Dafi Nasraa qunname laal Nasraa. Eeyyuu Nasraa akkasii silkii wajji garsiisi. Ergee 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 ergee. Fuula keetillee hedduu mul'ata. Silkii lamarraan Silkii godhe. nama agarsiisa. Ayyee. Hayyee. Mu'ee. Kuma. Maakira mulutti irraa kaasi kaa. Way anuma takka qabatte irraan tana. Eenyu baastan ol? Eenyu ol naa fiddan? Ayyuu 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 kottume. Ayyuu. Adam kana qabadhu 40,000 jira Adamii. Adam. As dhiyaadhu baaba. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hundinuu Alhamdulillah. Eessarraa eegalla? Ayyee anilleen 40,000 gargaaruu barbaadde Suudi Arabiirraa. Allahu akbar. Asii wanti nu godha. Obboleeyyan keenya hundaa ofirra dhaabbachuu qabna. Wanni inni dhaamu barbaadu ergaa takkaan qaba. Jala kanarratti. Darbadhu dafi. Uummata jala kana jiru bakka gubbaa jirus tokkummaa keessan jabeeffadhaa akkanuma bakka hunda irratti wajjin harkamaadhaan isiniin jaa. Habiib. Jaa jalan na erga. Hayyee kunoo Nasraa qunname laa Nasraa sii darbitee dafi seeni fudhadhura. 40,000 40,000f qabeefanis. Allahu akbar. Allahu akbar. Aboo horteen tee guutuun hortee jaalalaa haa taatu wallahi hortee arjaa hortee gammachuu hortee iimaanaa obboleessa kiyya ergi Amiin ayyuu. Wayyee. Dafi kaa himaa keessa. Gurbaan eegu jira. Nasraa akaawuntii naa erge nama algaddaaf qaba akaawuntiin dhabee taa'u jira. Duraal 50. Way kunoo kana na duraa goota warra algaddaallee laa rakkoo teessa. Dafii darbiif amma. Akaawuntiin fagoo wal keessaa naa diisi gaafa danaan deebifne akaawuntii naa erge Nasraa. Amma Nasraa galaa laa. Amma dafi laa kunula. Ayyee hatti aanu naa fidaa warri moodeetaraa kunis yaa akii gabbuusuu malee ol baasuun tun ni turtanii inumaa. Obsituu. Eenyuun sii baasa anaa sii godha. Namuma jiru haa ijoollee ergattee warra asii warra gastiirra ergatee jira warri. Obsituu. Ijoollee 50,000 jettu kana wanti godhan taati. Ijoollee 50,000 jechaa jirtu tana ol nu darbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum Welcome. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayya inshallah anis waan rabbiin na laaffise ni galcha Nasra ammata akkaawunti na erga subaraan ishee. Natti midafi meeqa haga feete himadhu. Risiiti ma mul'isa wallahi na argaaf wanti kennadhu hin jirtu risiiti mul'isa inshallah. Hayyee sii darbite jazaakumullah jazaakumullah. Galatoomi micoo teenya rabbi akkuma ati dhoksitee kannite kanatti riskii ati firraa quban qabne rabbi si haa kannu wallahi. Allahu akbar. Jazaakillah. Eenyu zee jira? Hatti aanu kun gosa. Ah, tottolchaa gaa tottolchaa. Shamarran keenya akkana Jamaal wicci na galchaa jettu tana na galchaa kaboo isin. Warri moodeetaraa maal na Jabaan daleeytan? 50,000 jiru kana galchuun jettanii isa. Awoo na argaa. Awoo bara gizee hawaasni akkana waliin quuqamu kana bara lubbuun akayya asii laal. Ah. Utaale wallahi rabbii jira Hamzaa kiyya kiyya. Awoo fooqii tanarraa na kuchiiftee booda sagalee haa ta'u deemta. Maskoonni banaadha. Sagalee illee. Salaamu alaikum warahmatullahi Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sartu. Anilleen qarshii 10,000. Allahu Akbar. Eessa jirta? Bahareenii jira du'aa naa godhaa jabaadha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Du'aa'ii tana aamin naa jii. Anaa Nasraa. si ergaa kunoo tiktookii kiyyaa kana Nasraa kun foloo Nasraa kun namilaa. fooloon hayi naan jee amma. Sababu sabraddiin eessa nurraa kute jaran. Osuma amma jirtu osuma Abu jirtu. Sabraddiin itti sheer naa godhaa haa jara kiyya isin anillee itti dawwalaa qafichoo. Ee haa isin jee jira. Abu Jamaal sabraddiin nu qabadhu. dawwali Hamza. Hamza Jamaal qabadhu Ayyee Jamaal. 50,000. 50,000 Jamaal. Kunoo si Jamaa ergeetiin keessa jira. Obboleettii tiyya si ergee. Firiidam illee as jala jiraa hin deemin atillee. Firiidam ol galcha. Jirtaa ture. Nama maqaan Umar jedhu tokko $500 mee ol baasaan. Hayyee naa ol harkisee Sittiin atummaa ergaa kan. jechuu jira ol ol darbe Hamzuu. Jamaan. Dhaabbadhu dhaabbadhu oliin baasaanii. Aloo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waafatti Wa assalamu alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Fati sittiin ergaa zeel I'm Dhaabbadhu from natti hin Malala. ergitu qoy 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 natti hin ergitu bakka itti ergitu jira wabsi Jamaalaa duffita Rabbi uummata keenya rakkoorra haa baasu. Isinis Rabbi umurii Hamzaa isin haa biyya mana kaa'u bareechi qarshii jara 50,000. jabaadhu. Guyyaa haadha teenyaarra jirra ni beekta. 50,000 Jamaal. 20,000 Allahu ergaa. Akbar. Ati moo. Rabbi isiniifis jazaa Rabbi haa kafalu. Uummata keenyas Rabbiin rakkoo tanarraa isaan haa furu gargaarsi namaa sababaadha. Rabbi rakkoo tun sababa daangaa haa taatu Rabbi furmaata daangaa hin qabne Rabbi isin haa kennu isinis umurii dheeradha qarshii 50,000. Allahu Thank you, Jamal. Akbar. Allah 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 Allah. Oh, wallahi milkaawaa jara keenya Umarii fi Jamaaluu. Umarii ergeetiin jira akka wanti Jamaaloo biyya kana. Amma naa dhaqqabiin. Okay, 500 erga okay. Amerikaa. Thank you. Doolaara Ameerikaa 500. Yeah, I will. Zeel Diinaa ol. Zeel obsi Zeel si erguu. Yeah, Oya. Zeel itti ergi Zeel. Yeah, Zelle is better for me. Obsi ayyaa asuma turi biroo kiyya qoy Zeelin si kanna. Shee jira qoy irra. Nasra anaafis ergi ergi ergi. Jamaaliifis ergi. Umar si ergeen jira Qaqqabe. Jibruu si erge. Hamzaa dawwali dawwali. Jamaaliif ergi. Jamaaliif nama ergu jira Jamaal asuma turu qoy gadi hin buusinaa Jamaal. Hayyee Jamaal deebisaa Jamaal aboo wardaa waan jette dhageessanii aboo wardaa waan jette dhageessanii osuma isin kun hundi gurraa tokko isin bu'in dubbiin akkaawwantii naa ergaa an qarshii 20,000 ergaa wardummaan guddoo na gubbaa teessu ture. Bismillaahi rahmaani rahiim. Okay. Afaan kaayyadhu wardaa afaan kaayyadhu yaa akhi wardaa teenya. Bismillaahi rahmaani rahiim. Hamza Hamza. Asirra guddaadhaa bara Hamza. Dhalaan wal arda farashnaan wardaa beekaan isiniin jee bara. Warduma teenya tana Hamzaan na guddisnaan homaatii miti. Guddinni umrii qofaa miti. Guddinni karaa biraa. Akhi guddinni jechuun bar kanaa bar bal'ina kee kana addas na jaani. Yaa. Ah, awoo bar yaa hawaasa kiyya. Awoo wardaa. Awoo takka illee gubbas yaa baatu ifiifuu kunoo gubbatte teessee jirta gamana. Sheesheen eessa jira boo wayiin gaafadha. Eenyu? Sheeshee. Aamin Hamzaa keenya aamin du'aayin dhiiraa naa qeebalamti ta dhiiraa tun naa taatilleedha du'aayin haa godha Hamzaan lachuutu. Wallaahi bolaal sagantaan Waldaa teenya warra jalqaba dura duniyaa fi akiras si haa bareechu obboleetti teenya. Wallaahi si haa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siif haa bareeddu siif Alaikum haa salaam urgooytu. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. Yaa Oromoo tiyya salaamtaan wal isin haa geessu. Anilleen Somaalilaandii keessaan jira. Aanaa Cinaksan ardaa moolaatii baga bakka lolli irraa deemu jiru. Ani immoo Somaalilaandii keessaan jira Dargeessa. Galatooma wallaahi galatooma hedduu galatooma wallaahi yoo rabbi kabira taate anilleen $100 niin baasa. Laal Somaalee keessa maal jeenaan jetta Hamzaa kiyya mee gizee hawaasa kanaa kana dura ta'e. Jiraadha wallaahi gammachuu wallaahi isinuma jalaan jira wallaahi yaa nu gammachiifta rabbiin isin haa gammachiisu. Abu Sabraddiin. Nama 900,000 nama 2000 ti dhagaa. Hawaasni dilli kun si eegu jira eessa jirta Abu Sabraddiin haga ammaa? Zeeliin si ergamoo Waalaikum salaam Akka warahmatullahi zeeluma na ergi rakkoon qabdu. Lakki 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 akkaawuntii biyyaa ergiif zeeliin jiru achi nasra. Akkaawuntii na ergi akkaawuntii biyyaa keeti. Asii wal gaafadha. Zeelii miti akkaawuntii na ergi. Taatee obboleessa koo kun si ergina. Yee. Awoo wallaahi jabaadha galatooma galatooma hedduu galatooma. Si ergeen jira bro. Arra guyyaa gammachuudhaan goflaa baafnu arraa beekaa jara keenya. Wallaahi. Wallaahi gammachuu wallaahi wallaahi akkumaaniif geessuun dhabee wanumaa gammachuu wallaahi billaahi. Maasha Allah. Awoo rabbi isinitti haa kannu hammi gargaarsa kannu jirtan hundi keessanuu wallaahi rabbi isinitti haa kannu yaa obboleeyya keenya. Ameen. Ameen. Galatooma ulfaadhaa khalaas wanni Aboo naasii jabba kana aboo keessan anaa erga niin ergaanis. anaa bar akkana walitti qabee tumu jiru hunda isaanii anaa bar niin tuma miuti irraa kaaseetiin itti himu jiraa'u. Ee diyaasporaa wal lolu jetta mana maadaam taa'ee wal lolu jettaa dhimma hawaasa irratti anaa akkam mataan kalooyitaa baafatee tume hunda isaanii hoddofi. Hayyee eessarra jirtan jedhan as jechaane. Halooytaa maal baafattee miti silkii cabsin mataa halooytaa. Ati wantana wantana wanta xilxillee ati natti hin jarjarisi wayya. Waanzaa. Wallahi Hayyee gaarii. Jamaali ergitee ati. Eenyu ergeef? Jamaal kiyya salaam aleekum. Gabbuu inarraa as jalatti hawaasa Jamaal. kiyya naa gammachiifte boo atiin kun mucaa ah waanumaan jiru wallaale boo awwala namni riikardii cabse isaa fi umariyyuu ol siqee bismillaahi rahmaani rahiim. Hay Jamaal. Jamaal moo Umari kan hin zeel ergeen. Ee isaan lamaaniin jeebar Jamaal ati adda baafadhu. No Jamaal fooloo Umar godhe fooloo natti $500 deebi. jee zeel Umar. Umar zeelii $500 jee inni immoo qarshii Ergee hin jira Umar. Umar erge namni hin ergini feenyu ni beektanii? taaptaabii akkas Jamaal. ilaal. Jamaaliif hin Duniyaa keenya ergine. Abu Sabraddiin akkanatti taaptaabii darba maali? Jamaal as Aboo gubbaa eenyu ture maal giiftii irra eegaa? darbe? Si jecha ol Jamaal deebisi.